Ashamahar kafuni akam jirtu dawato tafi hordofto ta China alfuad show jelet targamten nageni kiya bakkedista marati sembraha gawjecha ega nageni yero jennu keessakoti yechula mali fi lemmi won kenya biyala keessatti argaman yero amati chula rakwa dadatin saati lemajru kan hida keessajru kan du'a jru akubalu ti argajru kanafu isini mowarra jirtanu rabbin nageenya keessan isin haa dhageessisu jechuun barbaada dursaratti jechuudha. Egaa itti aansuudhaan har'a gaafii namni baay'een yeroo maraaf na gaafatu gaafiiwwan waggaa lamaan asitti na gaafatamu eegaleedha jechuudha. Namni baay'een na gaafata. Garuu nam tokko tokkoon hangan dhufee na gaafatuun deebisuufiin baay'ee natti ulfaata waan ta'eefi nama baay'eedhaafis nan ibsa yeroo tokko tokko. Kuni waan oskaa wayii hin qabne, waan safuu wayii hin qabne, waan gaanyii wayii hin qabneedha jechuudha dubbadhus homaa miti jechuufan jedhee. Egaa gaafichi maa inni jechuun keessan hin oolu egaa profaayilii kanarratti ni argama. Mee anis kunoo duuba kiyya kanatti ilaaluu dandeessu jechuudha. Kunoo as keessatti mi'aal tokko ilaalaa eenyunni kuni egaa akkuma asirratti argaa jirtan kana jechuudha. Isheen kun gaafii yeroo maraati nama baay'eetu na gaafata. Guyyaa dursaa wanti kuni ol darbamu jechuudha. Guyyaa dursaa wanti kun ol darbamu waggaa gara sadiitiif deemaa jira wanti kun jechuudha. Yeroon masrii jiru jechuudha. Jechuun biyya alaa biyya ormaa yeroon tureedha. Egaa akkuma namaa. Haadha manaa kiyya nama turteedha. Haadha manaa kiyya jechuun immoo ulfina waan tokko qaanyii wayii hin qabu jechuudha. Waan nama qaanessu wayii hin qabu. Yeroo baay'ee namni haadha manaa kiyya jechuuyyuu itti ulfaata. Haadha manaa hin qaba jechuu hin dhoska du'ee bade jechuu. Kuni salphina ofii himuudha. Amma fakkeenyaaf salphina jechuun. Salphina jechuun haadha manaa kooti jechuu miti. Salphina jedhamu. Haadha manaa osoo qabannu hin qabu jettuutu salphina. Yoomuyyuu haadha manaa horattee waliin jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Hin mormita. Ishee kanatti hidhattee kaadda taanaan. Ishee kanattis hidhattee sobda taanaan. Haadha manaa kee akkam jaallattu waliin illee jiraachuu gonkumaa hin dandeessu jechuudha. Maaliif dhugaan wajjin hin jirtu. Hin kaadaa jirta. Dudduubbasii hin sobaa jirta waan taateefi. Egaa jaalalli immoo yookiin immoo bultiin haqa qaba waan ta'eef haqa sanatu si qaba jechuudha. Haa ta'u. Ani yeroo mara yeroo baay'ee namni na gaafata waan kana. Suuraan kun erga gadhiifamuu jammare taarikii isaa isinitti himuu yoon baay'isee himee ni dheerata. Tokko tokko mataarraa tokkoon barbaada. Egaa ani akkuma nam tokkotti haadha manaa kiyya turte. Haadha manaa ni kaa hidhadhee waliin jiraadhuudha. Waa tokko waan dhoskaa hin qabu jechuudha. Waggaa arfan hadhaa jechuudha. Waggaan arfan darban achitti yeroo sana. Ni kaadhe wajjin jiraata nama tureedha. Waa tokkollee waa biraa hin jiru jechuudha. Nuti bakkeetti sagaagalummaa yookiin immoo akka ijaazaa wal buusanii wal qabatan kanaa miti jechuudha kan itti jiraataa ture. Kamiifuu ulfinaan obboleessarraa ni kaadhe ulfinaan waliin nama jiraataa jiruudhaan akkasi jechuudha. Gaafa guyyaa lammataa isheeyyuu barbaade isiniif isin affeeruu ni danda'a. Maaliifi? Namni yeroo adda ba'u akka xalaataatti wal ilaala. Yeroo baay'ee jechuudha kan inni hubadhu anis. Akka xalaata jechuun kiyya akka hammi ija hammeenyaatiin wal ilaala jechuudha ilmi nama. Nam tokko tokko hunda osoo hin taane. Kun immoo wallaaluma. Wallaaluma jechuudha. Nam tokko wajjin jiraattee nam tokko wajjin qullaa kee ciiftee jirta waan taateef wajjin nyaattee wajjin rakkattees gaddas ta'u waa hundaallee wajjin dabarsiteetta waan ta'eef. Hammeenya yaaduun wallaalumaa jechuudha. Maaliif amma sababan isheedhaan adda ba'eef hammeenya ishiidhaaf yaadu jechuudha. Yoomuu akka obboleessaatti akka obboleettii kiyyaatti kan ilaalu jechuudha. Malee hammeenya walii dubbata baay'een namni yeroo adda ba'e jechuudha. Isheen akka na goote waan akkasiitu jira. Kuni wallaalumarraa waan dhufeedha. Namni gabanaa ofii gabbaasee hin himatu jechuudha. Maaliif? Rakkoon siif haadha manaa kee gidduutti uumamu siif isheedhaaf rabbiin qofa malee nama biraatiif darbuu hin dirqaman qabu jechuudha. Maaliif hin qabu?
Mari fichati baye kan hati mana fi apa mana wolin dapersan wana data tu wana wol tu ujra wana tu korati wolu lama si wasa fun kamne wana wama thay ari ani se chura wamar pate inu mama ada mana fi bama itu te chura akuma wak abbe karaku ada mana fi bama na kajara musana chura kan hafu akasture yero baye jahaminyatin wolil dalina yero hari mana kisani adabatanu yo rabbi wolin sinjalat sinjalatan egamu erga adabate jireenya gaarii hawwiif nama gaarii ta'iiti adda isheedhaan bahi yoo jireenyi walii galtee dhadhaume xiqqoo ulfaata ta'ennaan giddii ta'ennaan adda baatan wanti godhamu hin jiru jechuudha. Maal ta'ummoo yeroo gaariis waliin dabarsiteetta jechuudha. Jaalala gaariis illee waliin dabarsiteetta ta'uu danda'a waan ta'eefi jaalalatti gaafasiisnaaf jechayyuu har'ammoo waa gaarii yaaddaaf jechuudha. Kan ana caalu kan anaa olii akkasiin argattu hawwaaf jechuudhaan akka kootti jechuudha. Male kan anagaditti bakka taanetti kufuusi in barbaadu jechuudha. Maalii fi yeroo gaarii waliin dabarsineerra waan ta'eef jechuudha. Ammeenya yeroo sana waan uumamu waan adda addaa uumamu irraa hanfatta jechuudha. Guyyaa kana irraa hanfachuus immoo dirqama jechuudha. Maaliif ajaa gaarii waliin dabarsiteetta waan ta'eef jechuudha. Kana akka fakkeenyaatti kan isiniif kaasee jechuudha. Egaa ishees immoo guyyaa tokko isinii affeeruu nan danda'a jechuudha. Biyya Gibsiiti kan isin jiraattu jechuudha amma yeroo ammaatti jechuudha. Egaa kanaafu ija ammeenyaatiin walillaallu jechuudha. Isinis ija ammeenyaatiin ilaallu, anis ija ammeenyaatiin ilaallu. Isinis jireenya si jiraatta, anis jireenya koo hin jiraadha jechuudha. Kanaafu har'a akka ormaatti walaayanii wal balaaleffachuun wallaaluma tokkodha. Maaliif nama gaarii taate haadha manaa keetiin yookiin jaalallee jaallattu waliin yeroo nama gaarii taate adda baatu dhugaa baay'ee nama gammachiisa. Hammeenyi irratti dalagdee qabeenyi sii waan adda addaa kana sikaa jira wanta adda addaa akkasii akkasii ni jira wanti ijoolleen walitti fayyadamuudhaaf wal fuudhu biyya alaanaati. Waan akkasiitiin madeessitee gadhiisuun yoomullee akka isheen dhiiratti siqxee hin jiraanne ishee godha jechuudha. Maaliif hammeenyi ati har'a irratti dalagdu kun hiyootiisii hanga dhumaatti duraa balleessa jechuudha. Maaliif dhiirri bor dhufu sunis akkas hammaataa itti fakkaata jechuudha. Akkuma kee kana garaa jabaataa itti fakkaata waan ta'eef sanallee osuma nama gaarii ta'ee itti siqee jiru isheen garuu amanuu hin dandeessu jechuudha. Onne dubartiiti waa qabnaan hin gadhiisu jechuudha. Dhiirris akkuma sana isheenis yoo madeessitee gadhiifte shamarran isheenitti dhuftu kunis akkanuma maal gootii kana gootii waan jedhu sana namni qabata ilmi namaa waan ta'eef kanaaf haadha manaa keetiif waa gaarii yaada otoo yaadduu fi maal ta'u. Waa baay'ee waliin dabarsiteetta. Ajaas gaariis waliin dabarsiteetta waan ta'eef kabajaan osoo isheen miidhin osoo onnees hin miidhin osoo waan adda addaatiin miitee akkasiin garaa keessatti qabattee hiyootiisii yookiin immoo gara fuulduraatti jireenyasii akkasiin hin jiraanne ishee gootee biraa deemuun siifis milkii hin ta'u jechuudha. Hin milkooftu atillee jechuudha. Maaliif isheenis yoo waa gaarii hojjette amala gaariidhaan walii ta'uu dinnaan. Osoo waliin miidhiin osoo akka obboleessaatti waliif yaaddu adda yoo baate yoo nagaan deemte nama gaariitu ishee qunnama jechuudha. Maaliif jireenya sii fuulduraatti nama gaariitu ishee qunnama jechuudha. Garuu miidhee deemeetan nama gaarii waliin jiraadha jettee yoo yaadde dogoggora jechuudha. Wallaaluma jechuudha. Maaliif namni nama miidhe yoomuu deemeetu miidhamuunsaa hin oolu jechuudha. Egaa shamarri tokko yookiin dubartii tokko miitee. Itti caaltee ishee irratti jaalattee ishee irratti fuudhu ishee irratti dhattee shamarraa wajjin ciiftee ishee yaadaa buufattee waan adda addaa irratti dalagnaan akkasiin onnee shamarranii madeessitanii fixaa jirtu jechuudha. Baay'een dhiiraa ijoolleen dhiiraa jechuudha. Kana booddee dhiira amanuu hin dandeessu dubartiin jechuudha. Dhiira amanuu hin dandeessu jechuudha. Sababa inni sun madeessee gadhiiseef jechuudha. Madaa sana yaadatti jechuudha dubartiin. Dhiirris illee akkuma sana waan tokko tokko yoo qabe madaa sana yaadata waan ta'eef. Dhiirri waan akkana irratti otoo hin taane waa biraa irratti jechuudha fakkeenya dhiiraan jedhe. Shamarran garuu wanti jara gammachiisu addunyaa kanarraa wanti jara gammachiisu jireenya jarrii laayivii jarri jiraatanudha jechuudha shamarran kana. Qabeenyi isheen gammachiisu akkati qabeenyatti amantu jechuudha. Yaa warra dhiiraa akkati nuti qabeenya baay'een keessa qabeenyatti amanna. Miti baay'een nama jechuudha hunda osoo hin taane baay'een nama qabeenyatti amana jaalalatti hin amanu jechuudha. Shamarran garuu jaalalatti amanu. Birrii kan itti amananu jirre. Yooti birrii warra himee maal jettee waa'ee birrii ijaarratanu jirre waa'ee jaalala keetii malee jechuudha. Wanti addunyaa kanarraa jara gammachiisu jaalala jechuudha. Nama jaallatu wajjin
jiraachuu dha jechuudha kan jira gammachiisu malee akka kee kana akka nuyi kana fakkeenyaaf dhiirri jechuudha dhiirri tokko tokko garaa hammaanna jechuudha tokko tokko kan rabbiin garaa jabeessu jira jechuudha nama akkanaatu jira waan ta'eefi egaa rabbumti nuuf alaaffisu jecha egaa mucayyoon kun haadha manaa kiyyaa kabajamtuufi aadda giiftii haadha manaa Neymaar turte jechuudha rakkoo qabaa re rakkoo qabaa hadda yoon isheerraa kabajee isin agarsiiseyyuu bor haati manaa gaariin kan koo ta'uu dandeesse jechuudha maaliif harra isheedhaaf ulfina hin qaba waan ta'eef boris ishee kaaniif immoo ulfina hin qabaadha waan ta'eef haala ajaa agarsiisee arrabsee xiqqeessee jennaan borsislee nan xiqqeessa jechuudha kuni ati fakkeenyaaf haadha manaa kiyya yoo bortaate jechuudha kanaafu hamaa waliif yaaduurra jireenyi yoo sirraa'e yoo danda'ama ta'e yoo sirreef waliin jiraachuu yoo dhadhama immoo karaa nagaadhaan osoo afuura waliin guutee osoo waliin maraachin osoo waliin miidhin tuma daa'onnee waliif isan kaayin nagaadhaan namni kaa jireenya ofii nama jiraata jireenya namni walitti siqa malee akka adda bahu hin beekamu jechuudha maaliif egaa wama jiru hiyootii keessatti isin hin beektanii ana adda babaasee babaasee dubbachuu isin barbaadu egaa haa ta'u kanaafu jechuudha gabaabinumatti mucaan kun haadha manaa kiyya turte suuraan kuni suuraa isin amma argitan kun guyyaa dursaa duraa jechuudha egaa haadha manaa kibba manaati maal jettu. Walolisa walitti bu'eensa xiqqoodhuma wayitiin iyyuu egaa shamarran kun yeroo aaran wama fedhu sammuun jiraan kun bal'isee yaaduu hin danda'u waan ta'eef obboloo dhiqu ajja jirtan shamarran isaatti mufatinaati. Sammuun keenya uumaadha jechuudha. Uumaa jechuun yeroo hin jedhu uumama keenyatu adda. Dhiirri fageessee yaaduu beeka. Waan tasatti dhufe waan aariitti dhufe sabaruu danda'a. Sabareetu iyyuu booda isaa ilaala jechuudha booda maaltu dhufaa waan kana yoon godhe booda maaltu uumama kan jedhu yaada dhiirri yoon amma kee ishee dhahe booda maaltaati nukkubsatti booda maaltaati re haakimee geeffame booda immoo lafattafte kana yaada dhiirri jechuudha garuu shamarran yeroo aarte tokko tokko jirti miti waa kan abbaa manaa isheetti fi burcuqqoo fuute jechuudha waan hin taane fuute jechuudha maaliif xiqqoo sammuun keenya sammuun dubartiif sammuun dhiiraa walirraa baay'ee fagoodha jechuudha. Egaa wabba xiqqoo siitii walitti buune mikinaata xiqqoodhaan jechuudha yeroo sanatti illee feesbuukii koo kana too'atte dura buute jechuudha feesbuuka kiyya too'atte jechuun egaa too'atte dursa achumaan feesbuuka biyya prof ennani achi bahee walitti buuneetuma ka'an nan fagaadde aariidhaan jechuudha achiin bahee yeroon booddee feesbuuka koo irra galu pirofaayilii irraa anii fi kaa footoon kun qaxxeenne teenya walammanne. Innan akkana laalu suuraan akkanatti jira eenyirra kaa'e isiidha akkasitti wanta akkanaa inni uumama jechuudha maaliif sammuun keenya baay'ee wal caala fakkeenya isiitti jechuudha suuraan kun piroofaayilii jira yeroo sanatti kan miidiyaa kanarra jechuudha ilaa ajandaa kaa sinuun beettan isilaa jechuudha mana keessaa yoo deema nama barbaadu iyyuu sakkana addabaabaayii irratti bahe immoo kamitti dhiisu jarri egaa yeroo sanatti kaa oofamaa ture suuraan kun oliif gadi jechuudha. Maaliif an waanan itti qaanfadhu tokkollee hin qabu haadha manaa kiyya homaa miti jechuudha maaliif haadha manaa kiyya jechuun ulfina haadha manaa jechuun ulfina sijjammar namni fuudheef wanti laaxeen adda jechuudha adda namni fuudhiniif namni fuudhe adda baay'ee ulfina qaba namni fuudhe kanaafu ulfina ofiitu iyyuu hin qabu jedhanii kaaduutu salphina jechuudha kanaafu egaa kanaafu ammas immoo suuracha jechuudha akkuma beekamu. Harras illee kunoo miidiyaarra jijjiraa jechuudha viidiyoo adda addaa laayivii yeroo sana nuti dabarsine jijjira inaafuu osoo hin taane nama baay'eetu amma inaaffaa gariin ka tokko tokko akka waan haadha manaa kiyya ta'u inaafaa jechuudha maaliif inaafuurra akkanatti jaartiin ofii qabatamti akkanatti jaalalleen ofii qabatamti akkanatti laayiviin durbaa waliin yookiin shamarraa waliin akkanatti dabarfamaa. Waan jedhu sana irraa hubadhu dhugaa rabbiin siin jedha warra akkasiitiif siinidhaan barbaadu maani beektu haati manaa kee maal sirra barbaaddi akkamiin ishee gammachiifta akkamiin ishee wajjin ciisuu qofaanii miti kan shamarraa gammachiiftu jechuudha amma dhiirri baay'ee wajjin ciisuu qofatti amanu jechuudha wajjin ciisanii waan sana akka malee waliin gochuutu iyyuu waan isheen jaallattu godheeraaf jedha dhiirri tokko tokko gowwaan jechuudha kan sirriitti yaanne. Dubartiin sana qofaa miti dubartiin kan isin jaallattu yookiin shamarran jechuudha sana qofa osoo hin taane laayivii barbaaddi shamarra laayivii jechuun
jireenya keessatti jireenya jala daawwaliin dabarsan tokko jireenya gammachuu jireenya sixootaa adda addaa waan onneen jiraa waan akkanaa jaallata jechuudha malee waa guddaa makiinaa fayyaa fiduu fi barbaadanu jirra jechuudha. Wamma akkasiitiin gammachiftaa egaa laayivii yeroo sana keessatti dabarsine yeroo gaarii ture yeroo gaarii ture yeroo gaarii ture isiniif fakkeenya otoo ta'e gaarii akka fakkeenyaatti fudhattanii tuyyuu jaarsi kiyya yookiin immoo jaarallee kiyya akkanatti qabachuun qabaa isheen durbaa jechuudha. Inni dhiiraa soo anis haadha manaa kiyya akkanatti bashannansiifachuun qabaa. Amma yeroo sanatti laayivii baay'ee waa baay'ee waan ishee gammachiisu waan shamarran feetu nan beeka waan ta'eef waan jala gammachiisu nan beeka waan ta'eef waa guddaa ta'uu baadhuufillee amma waliin jirutti kabajaaf ulfinan qabaa fi baay'ee waan isheen gammaddu jechuudha. Kana nan godha laayivii yeroo sana keessa dabarsite qaama viidiyoo adda addaa fakkeenyaaf mee viidiyoo tokko asirraa isin affeera mee ilaalaati. Amma yeroo kana suuraa kana fayyadamame baalantaayin jechuudha. Baalantaayin jechuun beektan yoo dhiyeessanu guyyaa jaalalaa jechuudha. Guyyaa jaalalaa kanneen adda addaa kan wajjin kabajnillee kunuuni jira. Egaa anaafi kuni dookumentii gaariidha jechuudha. Dookumentii na boonsuudha malee kan itti qaanfadhu miti jechuudha. Wanti isin beekuu qabdan asirratti. Harra yoon nama gaarii ta'ee ishee biraa deeme bor nama gaarii naquun namuu danda'a. Yoon nama hamaa ta'ee ishee biraa deeme yoon harra hammeenya si dubbadha ta'e bor isheen fuudhu sunillee hammeenyuma siin dubbadha jechuudha. Kanaaf nama ta'uu hin danda'u jechuudha. Akka nama haadha manaa qabaadhee horadhe jiraachuu ilmaan horachuu hin danda'u jechuudha. Maaliif hamaadhumattu naquun namuu danda'a. Kanaafuu hammeenya waliin yaaduun gaarii miti jechuudha. Kun dookumentii haadha manaa kiyyaa waliin dabarsedha. Waa tokko waan na boonsuudha jechuudha. Fakkeenyaaf isinis akkuma sana godhadha. Waa gaarii waliif yaada hamaa waliif yaadna shamarra miitee hin deemin miidhami deemi irra miidhamte deemutu gaariidha jechuudha. Miidhamte yoo deemte hin kiifamta jechuudha. Yoo miite deemte garuu yoomuu miidhamaadhumatti kan si miidhu sitti qaba jechuudha. Dhugaa rabbiin siitti ba'a jechuudha. Kanaafuu isheenis hamaa wanti ishiin naa yaaddee hin jiru. Egaa yeroo sanatti wanti akkanaa adda addaa suuraan kun gadi ba'uun isaa dursa tokkoffaa irratti waan akkanaa irratti wal tuqameetuyyuu suuraan sun balgodhame jechuudha. Sana booddee kan amma immoo kunoo ammaayyuu itti fufee jira jechuudha dubbichi jechuudha. Egaa akka jireenyaa ta'e naannootti adda baane garuu dookumentiin keenya ni jira jechuudha. Dookumentii keenyarraa fakkeenya akkasiin fudhattanu abdii guddaan qaba. Kanaafuu nama miitee hammeeffattee xalaartaa ifattee irraa fagaachuun wallaaluma jechuudha. Egaa akkasitti akkas ta'e kunoo obbo Neeymaar Fuwaad nama akkasiiti jechuudha. Yeroo baay'ee nama na gaafattanuuf jechuudha gaafii keessan isiniif deebiseera jedhanii amana. Kan kanarraa immoo kaa quraana qabee siinitti nimu. Osoon immoo haadha manaa sadii afur qabaadde iyyuu nama isin dhoskuu danda'u miti jechuudha. Waa tokko ana biratti wanti akkasii hin jiru. Anarraan hin uumamne, anarraan haaraa miti wanti akkasii obbo Neeymaar Fuwaad bira hin jirus hin jiraannes jechuudha. Hin jirus hin jiraannes hin jiraatus. Egaa sobaan karaan sobaan deeman gala nama dhorkiti jedha Oromoon. Kanaafuu egaa chaayinaal Fuwaad show jalatti argamtan gorsa xiqqoo fakkeenya xiqqoo narraa fudhattaniitu jedheen abdii guddaan qaba. Isiniifis barumsa guddaadha. Anaafis illee yaada komantii irratti naaf qooda. Egaa ajaan godhe gaarii goote kana barachiseetta kana balleessetta naan jedha. Rakkoon qabu badii kunan furadha. Rakkoon qabu yaada qabdina jechuun kun nama. Yoo barbaadan immoo komantii irratti yoo barreessuu isiniif hin taane immoo kunoo toora nuti asirra. Qaamni kanaan waasaappiin jira feesbuukiin jira waan adda addaatiin kun namoota dandeessu kunoo toora asirratti argaa jirtan kanaan jechuudha. Yaada keessan nuuf qooduu dandeessu egaa hammas immoo kan dabalata warri seenaa adda addaa yeroo gaarii laayivii gaarii waan isin qunname waan isin mudate jechuudha. Kanneen immoo akkuma aanaa kana dubbachuu fi ergaa kana namaaf fakkeenya haa ta'u. Yoo waan ajaa hojjetes kunis ajaa hojjete kanarraa fakkeenya fudhaa ajaadha. Waan akkasii yaada qabdanu xalayaa adda addaa haadha manaa keessaniif, jaarsa keessaniif, haadha keessaniif, abbaa keessaniif, obboleettii keessaniif jechuudha. Erguu yoo barbaadan kunoo toora asirra jiruun nu qunnamtanii barreessitanii nuuf erguu dandeessu. Egaa immoo balleessi keessan sagaleetti isin jijjiiree mimmi'eessee ittoo itti naqee. Egaa haala miidhagsee waan kana asirratti isin affeera yoo rabbi jedhe isiniif dabarsuu nan danda'a jechuudha. Egaa warri yaada kana qabdanu warri seenaa adda addaa qabdanu hundi keessanuyyuu kunoo seera waan asirra jiru nu qunnamtanii nuun gahachuu dandeessu. Balballi keenya
banana. Ega amma so wanti ndabar super bad wanti ndobachu barbad wanti kun china lin fuar shokun siyasarra bilisataw undikesan samu kesan nabira mal mali fiyotan siyasni wallu jibsi sira baye kenya addannu qode ra gandannu qode ras wana kasi kasi nijra kanafu asrat siyasni hinge kefa or ka to gomare asrat obbalumma qofa wallra kamna obboluma isa dugaqo fo wala raqamna yichuda gandan nanon wantane walwamun hinjiru asrat kabajaf ulfinan nama walinjiratu rabbin hagol ega china li kenya nujabesuda share nuf koda grupi adada kesat grupi misinjira baye qabdu yona yichu grupi da mejiru jolen tabatan wa adada wali debarsu kesat share nuf koda tokko indi lamatan grupi whatsapp ijira whatsapp rat share nuf koda nujabesa ayosi najabesitan anille kana tsara wagari isinif qabade no fayjula yorabbin nujiratise yorabbin isinis jiratise yujulo muri nudirese yunuti waljalanne malu nujirata yunuti waljibine malu nurafagata yuchu wagari argachu ndende innamni adda ina fadadati wana kasigu tamubaye nujira wana kasira ofku sadda yona magarita te gari sikunna yona mantanetat akasuma yuchu dubbi kanu degginet laras no ityamari yero mamaktu yechura degginet laras no garuman namagari taun ofikef bak suma feyeda yechu bakantanet bakati kuftoti orsi qabudanda namagari taun keyechura yowajhatate bakumantanet kofta yechu kana garuman matu maketif akratis duniyatis yechura yowadna namagari ta akratis feyeda duniyatis feyeda yechu kana fokasi garaganan damsa dadda wori qabdanu ga akumana mesit meke ላይክ ይጥቁ እንደገትና ላይክ ይጎቹ እንደገትና ሼር ጎቹ እንደገትና ካላን ንጓልጋራ ንጓልጋራ ጋራ ፌስቡክ ከከሰኒት ሲሞ ሼር ንጓዳ ወጣቆራ ኮንጋ ጎቹ ኦቦሉማ ለባስ ዋብራንጆ ዋብራቲ ወሮ ያደን እንደወገርና ይችላል ጋራ ፌስቡክ ከከሰኒት ሼር ኦሶኖፍ ጎተን ይጫላል ማሊፊ ማሚላ ባዬ አርገነ ይችላል ምን ባዬ ነመ ቻይና ሊከነ አርገነ አመተ ያኑመት ፌስቡክ ይራ ነመተ በበርሲሲያስ ፊዴ ገና ጉደታ ይችላል ኢንሻአላህ kanab yosin achingestan operating keto korgachu ndes yo operating keto korgachu nda yeroti facebook er share goto chula kana kanafu bakijir tamaratti nagenyen isini fawa rabbin hama kessan nun agessisin nan agessisin ega gamachu kessan no hada agessisu bakijir tamaratti chula ya ira ya shamarani undi kessan we chula akasi horabula halkangari